بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحبابي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baga Rabbiin سبحانه وتعالى nu jiraachise jecha, arraan tana إن شاء الله darsii yookaan barnoota haarawa kitaaba القاعدة الذهبية jedhu إن شاء الله waliin barachuudhaaf yaalii goona. Kitaabni kun kitaaba القاعدة الذهبية، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Rabbiin Qur'aana kana ni buufne, nuti buuse, nuti eeggate jedha. Eeggatuun isaa akkami? Rabbi سبحانه وتعالى nama barsiisuudhaan, nama laaffisee nama barsiisuudhaan, qoma gartee namaa keessa kaayee achi keessa tiisuudhaan waa hedduu Rabbi سبحانه وتعالى Qur'aana isaa tiifata. Qur'aana isaa kana tiifachuu irratti namni bu'uura bikka baratu qaba. Bu'uurri amantii Islaamaa, bu'uurri barnoota amantii Islaamaa alif irraa eegala. Harfii ijaarraa eegala. Harfii ijaarraa keessatti kitaaba القاعدة النورانية guutuusaa YouTube kiyya irratti isin maxxanseen jira. Arrammoo karaa peejii kiyyaatiin kitaaba القاعدة الذهبية jedhu إن شاء الله isin maxxansuudhaaf yaaliin godha. Rabbi سبحانه وتعالى waan dubbannuu fi waan hojjennu keessatti ikhlaasa Rabbiin سبحانه وتعالى nu haa kennu jechaa, kitaaba kana مستعينا بالله سبحانه وتعالى, Rabbi irratti hirkachaa haalaan ta'een isin fayyaduu keessatti, irraa baratuu keessatti, waa hunda keessattuu Rabbi irratti hirkachaa haalaan ta'een kitaaba kana isin eegaluu deema. Maqaan isaa القاعدة الذهبية تعليم تلاوة القرآن الكريم akkanatti barreeffama qaba. Namni magaalaa argatan ni bitatan. Magaalaa irraa yoon arganne immoo إن شاء الله gama keessaatiin na dubbistanii PDF isaa isin erguu danda'a. Isinin jaa, kallattiidhaan karaa barnootaa deemna. إن شاء الله peejii kana like illee godha, akkasumatti illee follow illee godha, waan gaggaariin akka isin dhuftuuf isin jecha maatii peejii kana taasisan jaa, gara barnoota keenyaa. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jennee kitaaba القاعدة الذهبية kana barachuu jalqabnaa jechuudha. بسم الله الرحمن الرحيم jennee gala. طيب، الدرس الأول، الدرس الأول. طيب، قاعدة النورانية fi قاعدة الذهبية garaagarummaan isaa maali yookaan jennu taane, قاعدة النورانية hedduu bareeda. Kunilleen hedduu bareeda. Waan harfii garii sifaataa fi waan adda addaa adda baasee nuyi, fakkeenyaaf harfii yeroo hunda furdatu, ta yeroo hunda qal'atu, ta gizee takka qal'attee gizee takka furdatu, takka takka addaan baasee nu hima. Sana immoo harfii garii jumlaa fattanuu danda'a. Kanaaf إن شاء الله waa hedduu irraa baranna jeetiin yaada. حروف الهجاء المنفردة, harfii yookaanuu qubee alif irraa eegaltee yaa itti dhumte, taqeenxee takka takka jirtu jechuudha. Takka takkatti jirtu taqeenxee jechuudha. طيب، ألف، ألف، باء، باء، تاء، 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 ثاء، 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 جيم، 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 حاء، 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 خاء، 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 دال، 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 ذال، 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 راء، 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 زاء yookaanu zaay، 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 سين، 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 شين، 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 صاد، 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 ضاد، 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 طاء، طاء، ظاء، ظاء، عين، عين، غين، غين، فاء، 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 قاف، قاف، كاف، كاف، لام، لام، لام. Miim, miim, miim. Nuun, nuun, nuun. Haa, haa, haa. Waaw, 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 waaw. Yaa, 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 yaa. Tunillee yaada. Yaa. Hamza, hamza, hamza. Harfiin qubeen yookaanuu harfiin hijaati jedhamtu tan gartee alif irraa eegaltee haga yaatti dhumtu bifa kanaan dubbifamte jechuudha. Tayyib, garii waa wal fakkaataa, garii waa wal fakkaataa adda beekuun dirqama. Tayyib, fakkeenyaaf baa, taa, sa shakliin isaanii yookaanuu bocni isaanii akkaataan itti bocaman takka garaagarummaa takka illee hin qaban. Walaakin wanni itti adda beekuu qabnuun baan takka jalaa qabdi. Baan takka jalaa qabdi. Khalli baalakum. Taan lama gubbaa qabdi. Taa fi yaan nu yeroo fakkaatin taan lama jalaa qabdi. Taan ammoo maali, yaan lama jalaa qabdi. Taan lama gubbaa qabdi. Saan sadi gubbaa qabdi. Saan sadi qabxii sadi gubbaa qabdi. Qabxiidhaan wal dhabanii jechuudha. Tayyib. Jarri sadeen kun wal fakkaatan. Jiim, haa, khaa. Jiim takka jalaa qaba. Qabxii takka jalaa qaba. Haan akka warri keenya kan dur jiru san rahmata rabbii qabu. Waan takka illee hin qabu. Haan waan tokko illee hin qabu. Khaan ammoo takka gubbaa qaba. Tayyib. Khaan takka gubbaa qaba. Khaan takka gubbaa qaba. Tayyib. Kanaafi khaa kanaafi ghayr waliif finna. Khaa nama hedduu jalaa wal fakkaata waan ta'eef. Khaa ghayn, khaa ghayn garaagarummaa isaa addaan baasuu qabna. Ghayn, khaa, khaa, khaa. Tayyib. Aynii fi namni keenya hedduun isaa bakki goru alifii fi ayn. Ayn alifitti qara. Alif, alif, alif jedha. Aynii miti. Alif, alif, a. Alif dongora guddaa. Alif dongora guddaa. Alif, a, alif, ayn, alif yoo jenne dongora guddaa. Alif jennee qoruu qabna. Alif, ayn. Alifii fi ayn adda baasuu qabna. Alif fi ayn addaan baasuu qabna obboleeyyan. Daal, daal. Jedhee lamaan obboleeyyanii boci isaanii tokko. Daal qabxii takka gubbaa qaba. Daal ammoo humaan qabu. Raa fi zaa. Raa fi zaay. Raan waa tokko illee hin qabu. Zaay takka gubbaarraa qaba. Siin, shiin. Jedhee lamaan bocni isaanii tokko. Walaakin shiin qabxii sadii gubbaarraa qaba. Siin waan tokko illee hin qabu. Sood, dood. Jedhee lamaan illeen bocni isaanii tokko. Sood waa tokko illee hin qabu. Dood takka gubbaarraa qaba. Bifa kanaan beekuu dandeenya jechuudha. Tayyib, ammallee jedhee wal fakkaatu obboleeyyan xaa fi dhaa. Xaan waa tokko illee gubbaarraa hin qabu. Dhaan ammoo takka gubbaarraa qaba. Aynii fi ghayn isaan lamaan illee bocni isaanii tokko. Walaakin bifti isaan itti wal dhaban maali? Ghayn takka gubbaarraa qaba. Ayn humaayyuu hin qabu. Faan fi qaaf xiqqoo boci isaanii walitti dhiyaatan. Qaaf ammoo irra xiqqoo bal'aadha waan ta'eef. Faan irra qal'oodha. Faan takka gubbaarraa qabdi. Qaaf bocni isaa kana ta'u wajjin qabxii lama if gubbaa qaba jechuudha. Kaafii fi laam walitti dhiyaatan bocni isaanii tokko miti. Kaaf irra bal'aa gartanii laam akkana. Kaaf ammoo walakkaa irraa kana qaba jechuudha. Kaaf, laam. Miim kophaa jira. Nuunii fi baa namni gariin nuunii fi baa irraa wal fakkaata. Yaa jaran nuun takka gubbaa irraa qabdi. Baan jalarraa takka qabdi. Jalaa fi gubbaa akkasii wal dhaban jechuudha. Haa kanaa fi haa wal cinaa qabna. Kuni haadha haa guddaa jechuudha. Haa fi haa kana haa kuni haadha. Haa kun immoo haa jala lamaanis adda baasuu qabna jechuudha. Maaliif wal laba haa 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 addaan baasuu qabna jechuudha. Waaw, yaa. Yaan akkuma reefsi hin jedhanitti tuni qabxii hin qabdu malee silaa jalaa qabxii qabaachuu qabdi. Yaa jalaa maddiitiif isaantu jira silaa jalaa qabaachuu qabdi. Tayyalarraa lama qabdu yaadha. Akkana bocamte immoo yaadha. Tunillee yaadha. Laala asitti yaa lachuutu. Hamza Hamzaadha. Barnoonni keenya agartee alqaacidatu dhahabiyyaa ta kutaa takkaffaa yookaan xuruuf rijaal munfarida darsiin duraa kana fakkaata. Insha Allah darsii lammadaa itti fufnaa. Itti fufuun duratti garuu. Maatii peejii kanaa ta'uudhaaf follow illee godhaa, like fi share illee jalaan isaa isin jenna akka wanni gaarii isin dhuftuu fi jazakumullahu khairan. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Fi amaanillah.